Ashananana, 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 ijoollee Oromiyaa. Ashananana, jirtuu yaa jaarana, jireenyi gaariidha, du'a tasaariidha, du'a tasaariidha. Migeerraruu laata, migeerraruu laata, kalee tanan dabree, kootu kootu jettee, maaliif na waamini? Maaliif na waamini? Akka malee daarree, ajjeesu gumaan baafne, guddicha nuun olii, waqa malee maarree, waqa malee maarree. Waqa malee maarree, waqa malee maarree, shiyaa shibirree, echumaatti dhaquu bakka duuti hin jirre, bakka duuti hin jirre, bakka duuti hin jirre. Jamariitu hiyya jamaree jamariitu hiyya jamaree jamariitu tibba si yaadeen bariitu. Akkam ooltan jennee jirra, dhaggeeffattoota keenyaa. Baay'een sin jaaladha, baay'een sin leellisaa. Har'a kunoo sirba geerrarsuu kana sin dhiyeessee, ani immoo maqaan koo Taarikuun jedhama. Akkuma kana immoo kan kana caalu akka isin dhiyeessuuf immoo isinis immoo akkana gargaartan gama hundaanuu, xiqqaas guddaas warri taatan hundi keessanuu, alaa hanga keessatti warri jirtan hunduu na qarqaaraa. Galatoomaa baay'ee guddaa.